Ni eeyna, ni kaninaaf, ni kaninaaf, haa dhufani, haa seenani. Warri Feesbuukaa, inshaallah, warri peejii gartee gaaddisaatiin hordofu jirtanis hedduu takka gartee simannaa teessan hedduu galatoomaa isinii jenna. Jazaakumullah kheer jazaa. Riyaad seene, Sheekh Riyaad. Hin seenne, mee haa barreessan, tokko tokko barreessaa. Sheekh Riyaad isin galchina. Tokko tokko barreessaa, namatu baay'ate kan ergate. Warri ergattan haa fiinuu jedha, sagantaa biraatiin walitti deemina. Dhugaan isiniif jechaa jira. Dalagaa dhiisnee dhaabbatee dubbatu jira waan taateef, Jumaa guyyaa boqonnaatiin sagantaa bal'aadhaan walitti deemina. Rakkoon tokko hin jirtu, yaada keessanii fi gammachuu keessan ibsachuu dandeessanii, gaaffii qabdan illee dhiyeeffachuu dandeessanii, haa fiinuu irraa ta'a isiniin jedha. Inshaallah mee Sheekh Riyaad ammallee hin erganne, homaa gochuu hin danda'u Sheekh Riyaad. Kheer inshaallah. Homaa gochuu hin danda'u, maal wayyaree, Sheekh Riyaad hin erganne. Lakkoofsa tokko barreessanii jiranii saame. Uummata koomentiiti. Invite erguu jedheen, tokko tokko barreessaa, invite isin erga Sheekh Riyaad. Tokko barreesseetu namaatu baay'ateen se'a warra Okay, amma seenaa jiru. Namaaf barreessan itti fakkaate. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. أيها المشايخ، شيخنا الفاضل شيخ أنوار. ما شاء الله، شيخنا، akkam nagaa? أهلا وسهلا، jirtu nagaa? ما شاء الله، sheekota keenya، ما شاء الله، dhiyaadhaa isinin jenna. بارك الله فيكم، rabbi umrii isin haa dheeressu. Baga rabbi isin kaa'e. Akkam jirtan ustaaz, nagaa jirtanii? Alhamdulillah, nagaa qabna. Ya Jamaal. Alhamdulillah, jira baaba, anaa dhufu maal irra? Akkam jirtan, nagumaami hundi keessanuu, fayyumaami ustaaz? Alhamdulillah. Dubbadha ustaaz, dubbadha. Sheekh Anwaar, dubbadha. Akkam jirtan mee, afiyaan keessan? Baga rabbi wal na Alhamdulillah, argisiise. Nagaa qabna sheekota keenya، ما شاء الله. Akkam isinoo, nagama qabdaniimi? Duruusni akkam? Wallahi nagaa, galata rabbi، alhamdulillahi rabbil alamin, baga rabbi isin kaa'e. Aamin, aamin, walumaanuu inshallah. Isinillee rabbi umrii isin haa dheeressu. بارك الله فيكم, dhiyaadhaa isaan جزاكم isin الله jenna خيرا. inshallah. Obboleessa keenya illee baga rabbiin nagaan as fide, gara amantaa isaa, gara amantaa irratti dhalatee rabbiin baga fide. جزاك الله خيرا. Dalagaattan kana farhaan kiyya. Wallahi miizaana hasanaa irra rabbi isinii haa kaa'u. Rasuulli عليه الصلاة والسلام nama tokko rabbiin siin qajeelchutu caala jedhan gaala diimtu sadaqachuu irra. Wannummaan daa'ii kanarraa rabbiin dubbatee ومن لا يجب داعي الله jedhee yaamaa kanarraa rabbiin qadrii itti godheef, hujii du'aa taatitu hujii gugurdaadha. Jazaa rabbi isinii haa deebu. Namni tokko siinaa qajeeluun waan salphaa miti. Ramadaana as yoo xiqqaate namoonni kumaatamaan lakkaa'an shahaadaa mana kanatti qabataara. Kayoo mara irratti argamnee ija keenyaan illee argaarru, galatoomi. Rabbi jazaa tana duniyaattis ilmi irraan dabalee ilmaan teellee aalima godhee rabbiin sii haa deebu. Jedhaa taan ammoo Jaanuwaarii keenya zabana dukkanaatiin, zabana namni keenya miidiyaa kanarra ol hin baaneen ol baatanii yeroo dheeraa ijoollee teenna ta wallaalaan rakkatteef, ta ganda gandatti zaalimaan miidhamte sagalee ta'aati, yeroo kaan hawaasa keenyaallee sagalee ta'aati, fatwaa karaa rabbi jaalatuun godhaa turtan, rabbummaan isin haa galatoonfatu. Mindaa aalimaa kafalanii hin dandan, qadrii aalimaa nama beekutu beeka malee namaallee hin beeku. Rabbiin miizana hasanaa rabbi irra rabbi isinii haa kaa'u, ta ikhlaasaa rabbi isinii haa taasisu. Jaalala dhugaa isin jaaladha, Shee Anwaar kiyya, rabbi isin haa jaalatu. Rabbiin isin na jaalattaniif isin haa jaalatu. جزاكم الله، aamin, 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 aamin. Garaadhaan dadhabdanii ummata kana waliin miidiyaa kanarra ooltanii, arrabamtanii oduun tuffatin, rakkoolee ijoollee teennaa tokko tokkoon irraa fuudhaa deebii kennaa ooltanii, osoo namni tokko takliifaa kanarra isin hin kaayin takliifaan tun dirqama kenna jettanii dirqama keessan beettanii, hedduun namni ilmii baratellee ima jira. Nama garii ilmii kana gaafa itti kennu rabbiin inkaa attinkaa je'een, akka afaan Amaariffaatiin jechuu barbaade, oo'u hin tuqinii je'e, inkaa attinkaa je'e. Inkaa attinkaa، ما شاء الله، ajaa'iba. Nama garii ammoo تጠቀምበት jedheen، subhaanallah, itti fayyadami je'een. Garii itti fayyadami, namaan hin fayyadinii je'e, gariin ittiin fayyadama. Garii ammoo namaanis hin fayyadinillee ofiillee ittiin fayyadaminii je'een. Allah. Subhaanallah. Maal ta'eree, ilmii guddaa kana cittaa'ee baratee, hiyyoomee baratee, rakkatee baratee, darasaa ta'ee, arrabamee baratee, ilmiin tun garaa isa nyaachuu didee achi boota daldalaa ta'ee, daldala keessatti illee hoo nama boonaan daangaa tare ta'e. Gariin ammoo ilmi rabbiin itti kanaan fayyadame. Ilmima kana fayyadamee namallee fayyadee ilmima kanaan deebi'ee boonee namaa ol ta'ee ofitti nama dhiyaachuu dhooge. Ishee Anwaar kiyya daa'imman kiyya keessa ta'e daa'imman keessa teettee dubara hin jenne, nama kaan hin tuffanne, ifaa ummataa taate. Bismillaahi rahmaani rahiim. Abu Rabbi jazaa teessan duniyatti illee kheyriidhaan, akhiratti illee Amin. Amin. jannataan Rabbi isin haa kafalu. Amin. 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 Abuukaa faqiirun ila Allah ويحتاج إلى دعائكم. رياض محمد جمدا. أبشر أبشر. الشيخ حسن أبشر. جمدا. وأنا كذلك فقير إن شاء الله. جزاك الله خير. بارك الله sheekeen sheekota keenya wallahi hedduu umrii dheeradhaa, hedduu takka isin jaalannaa. Insha Allah Riyaaditti dhufnee isin ziyaaruu teenya biiznillah, yoo Rabbi jee, insha Allah. يا رب جل يا رب. Insha Allah, insha Allah. كايرو جرا، كايرو جرا، وانتم بسنا يا رب. Kaayiroo, Kaayiroo niin dhufa, niin dhufa, Kaayiroo niin dhufa, niin dhufa, laazima dhufa. Hay, Faraanis Kaayiroo jira, Faraanis Kaayiroo jira. Bakka viizaa dhoodheetiin dhufa adiisi Faraan. Achi jira. Niin dhufa, niin dhufa. Bakka taate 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 hin dhufa. Baarakallahu fiikum. Gara dalagaatti ba'aa jira, niitoorkiin qabu, bakka dalagaatti fayyadamaa jira, hafina irraa taatanii nama akka sirratti cufne wallahi. Abshir, abshir, abshir. Ba'aa jira. Abshir. Haya, haya sheekota, taate taate, ayyee. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Ayyee, ayyee, ayyee. Haya, nageetta. السلام عليكم ورحمة الله. Wal argina keessaa si dubbisa Sheenwaar. Haya, haya, taate taate, inshallah. Ayya, nagatti jira. Ayyee, jazakallah khairan. Assalaamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Daawwattoota fi hordoftoota keenya warri gaa peejii Feesbuuka keenyaatiin nu hordofaa jirtan. Maasha Allah, warri gartee na cinaa jiru akkuma agartan aalima keenya guddaa agartee lafti Naayiroobii Keeniyaa qabdu, akkasumatti warra biyyaa qabu, sheekh keenya Sheekh Anwaari, akkasumatti waan ajaa'ibaa arraan tanaa obboleessa keenya Faaris Khadiir Rabbi subhaanahu wa ta'ala gara amantii dhugaadhaa, gara amantii isaa ta duraatti Rabbiin deebisee jira. Insha Allahu ta'ala sheeyni keenya waa lama haa jedhu warra Feesbuukaa kanaan. Eegas booda obboleessa keenyallee gartee akka gama amantaa Islaamaa dhufee jiru warra kanaaf illee nu haa. Barakallahu fiikum. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Obboleeyyan, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. Arra obboleessa tokko harkannee, obboleessa tokko har'a gartee dhalate, obboleessa keenya jechuudha. Akkuma Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi jee, "كل مولود يولد على الفطرة" jee. Akkana jee ergamaan Rabbi, "كل مولود يولد على الفطرة." Namni dhalatu cufti gartee fixraa Islaamummaa irratti dhalataa. Islaamummaa irratti haati isaa isa deeysi. "فأبواه يهودانه أو ينصرانه أو يمجسانه" jee. Amma abbaatu gartee Yahudaa godha, amma Nasaaraa godha, amma Majuusaa godha. Tanaafuu duuba gartee arraan tana obboleessi keenya akkuma Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi jee, gaaf tokko gartee Abdallah ibnu Amr ibnu As, Amr ibnu As sahabaa ergamaa Rabbii, dhukkubsatanii ciisan. Kana duuba Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi gaafatan, bira dhufanii gartee, "Amri, akkami jirtan, nagayaa, fayyaa?" waan jeen. Duuba Amri akkana harka akkanatti je'eeti ergamaa Rabbiitti harka irraa deeffate Amr ibnu As. "Yaa Amr, harka akkana jette, anis harka akkana si godhe, maan irraa deeffattaa?" jeen. Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi, "Yaa Rasuulallah, أشترط" jeen, shartiin godhachuu fedhaa jeen. "تشترط ماذا?" Maal shartii godha, ulaagaa godhachuu feetaa jeen. "Akka Rabbiin diliitii jechuu fanaa dhiisu" jeen. Diliitii kunoo ani gartee umriin dulloome, aakhirarraan jira, akka Rabbiin diliitii jechuu fanaa dhiisu jennaani. "أما تعلم" san beeytu yaa Amr ibn Aas jeen. "الإسلام تجب ما قبله." Islaamummaan tun badii duraan daleeyte, dilii guddoo waan fedhe haa ta'u, feetu dhagaa gabbari, feetu muka gabbari, feetu waan feete gabbari, waytaa ati shahaadaa qabattee islaamummaa gasseente, Rabbiin akka dilii tee cufa sii dhiisu hin beeytu jeen. Allahu akbar. Akkasii obboleessa keenya duuba gartee Faaris hedduu takka gammannee dhiyaadhu siin jennaa. Jazaakallah, inshallah, abshir. Ulfaadha, ulfaadha ustaaz. Ayyee, ayyee, waan takka lama jee warra Gammachuu si dhagaamte. Waan si dhagayame. Tole, ulfaadhaa isiniin jedha. Anis guyyaa har'aa guyyaa anaaf gammachuuf guyyaa guddaadha. Egaa tarii kanaan dura. Karaa adda addaatiin, karaa Tiiktookii, Feesbuukiidhaanii Quraanas nabiyyis akka hin taane gochaa ture. Namoonni baay'een natti taartanii nan yaadadha. Fakkeenyaaf Hamzaa faa, Ustaasa Musxafaa faa, Hamzaa Hashim faa, Suufiyaan faa narra barreessitanii, akka malee aartanii barreessitanii turtaniirtanii. Kanaaf amma wanni sun cufti dogongoraa waan ta'eef dhiifama naa godhaa isiniin jedha. Kanuman jedha, galatooma. Galatoom, jazakallah khair. Maasha Allah, isaanis galatoom jecha. Akkasumatti nama gartee isaan dhiigaa jira bakka tana, obboleessa haadha isaaniitii. Mee kaameeraa isaanii qabi, isaanillee gammachuu isaanii dhagahame haa nu ibsan. Galatooma, bismillaahi rahmaani rahiim. Dura gaaddisni islaamaa galatooma. Gaaddisa islaamaa, baay'ee isin jaaladha. Baay'ee isin jaaladha. Yeroo maraa isin hordofutti ture Shee Anwaar. Akkuma nu isin jaalannu Rabbi isin haa jaalatu. Wallaahi akka malee isin jaaladha. Asii mitii, gizee biyya jirullee isin hordofa. Haga as dhufellee isin hordofa. Yeroo baay'ee yoo harka keessanillee qabadhu saalfadhaa qabadha wallaahi. Maaliif? Nan beekanii waa wayitiin na laalinnu waan jedhu irraa ka'eeti. Dheengadda qucee isaanii irraan akkana jedhee suuraa ka'e, haala isaanii arge, keessa isaanii gasseene. Rabbi isin haa jaalatu, akka isin jaalan, akka namni marti isin jaalatu kanatti. Gaaddisa islaamaa, baay'ee isiniin boonnaa, baay'ee isiniin gammanna. Akka kiyyatti ani odoo tolee gaaddisni islaamaa kun mataa kiyyarra taa'ee allafa tana ta'ee jechuu barbaada. Kanaaf galatooma jechuu barbaada. Gama mucaa ani eessuma ooluu fi mucaa jechuun aadaa Arsiiti. Yaa mucaa mallee naas dhufe waan ta'eef, haati isaa obboleettii tiyya kan itti dhalatte aanaa Gada Basaasaa, ganda Eela jedhamu, naannoo Ardaayitaa jedhamu dhalatte. Haadha isii Waaritee Rabbayyoo irraa dhalatte. Haadha Waaritee Rabbayyoo jedhamtu irraa dhalatte. Abbaa isii Heebboo Nuuree Ciqaaqoo nama jedhamu, gosa Sa'immannaa irraa dhalatte. Sa'immannaa kana akka naannoo keenyaatitti Torban Mannaa jedhanii, Torban Mannaa kun warra gara Arabaa kanaa dhufe jedhanii akkasi seenaan kaa'u ture. Warri kun ijoolleen isaanii, maatiin isaa, abbaan isaa, haati isaa muluun islaam. Walitti dubbataa turre, Shaashamannee irratti illee sheeka walitti finnee walitti dubbataa turre. Mucaa kanaan haga dhufellee walitti dubbataa turre. Tarii haadha manaa isaatiin walitti dubbataa turre. Isiillee Rabbi haa qajeelchu. Mucaan kun nama amalli isaa gaarii, nama hin tunne, nama namatti hin ajamne. Kun waan eessumaa guyyaa takka shamizii takkittii biteef hin beeku. Gizee baratullee ammallee nama barumsa guddaa qabu mucaan kun. Obboleeyyan isaallee yuunivarsiitii barsiifti kun hawaasatti. Alamaayaa barsiisaa tokko achirraa gad dhufee amma Shaashamannee jira. Shaashamannee barsiisaa. Ijoolleen obboleeyyan isaa muluun baratte. Takkallee bardheen gaddaa moo bar duraa Baardaar irraa eebbifamte. Amma naannoo Zuwaayii qaxaramtee giras jirti. Ijoolleen maatiin mana isaanii keessaa namni hin baranne hin jiru. Nama barate, nama horiillee qabu warri kun. Qe'een isaanii baadiyaa ta'uu waliin nama loon qabu, nama lafa qabu, nama namatti illee guddaa najamne. Ani yoo inni hadha ganama na bilbilee, eessumoo as jira, eessa jira, bakka akkana gaaddisa islaamaa jira. Ay, hin sobdaa jedheen. Hin sobdaa jedheen, hin dhufnee jedheen. Fiigeetuma dhufe, xiqqoo illee hin turre, kun labdii isaa bira taa'eera suuqii keessa. Fiigeetuma yoo dhufu asuma argee hin haasofsiisee, maal irraa kana jettee, maal irraa yaaddee bakka kana dhuftee. Hin sobdamoo dhugamaan jettaa? Soba irra argee fi miti as dura. Hin sobdamoo akkamii akkana jettaa? Ani akkanumaan shakke. Maaliif? Yeroo baay'ee discuss ol goonee wal dadhabnee irra waan ta'eef hin dhiisullee itti haasaya. Akkasumatti illee garaa irraan kutadhu, Shaashamannee waliin galla. Itti dubbadhaa. Adada isa argu itti dubbadhaa. Sooma gaafa hiiku daa'ima tiyya wayii asii baratti asii fuudhee biyya fide. Muyyalee algaa naa qabee maal jedhee, achuma waliin turree, waliin haasa'aa turre. Haalaan waliin haasa'aa turre. Yaa namni kama keessa jiru santu nama mi'aaya. Innillee sanuma na hima, anillee kiyyuma itti hima. Oduma waliin as qayyamin gara gara deemne. Oduma waliin komatiin. Garuu dheengadda qanii asitti ishee Abdusalaam fa'a du'aayii godhan san amma na kaasanii turan, isheenni itti dubbadhe ishee Abdusalaamiin fa'aatti. Waan sanillee maqaa dha'uu baadhu, mee du'aayii godhaa jedhee, du'aayii godhanii, du'aayiin sun taate hadha qeebalte. Isaan illee haa gammadanii, anillee gammadeera, islaamni guutuun gammadee jira. Kabiraa wanni jedhu, ani haasaa illee baay'ee hedduu dubbatuun beeku, waa ijaaruu beeka. An nama masgiida ijaaru, umrii kanaan masgiida inni nuun beeka, masgiida torba ijaareera umrii kanaan. Ogeessa ani. Ogeessa biyya san, biyya teena san keessatti dodolan masgiida gara afurii ijaare. Naannoo itti dhaladhe masgiida 35, 25n masgiida guddaa fooqiin ijaaree biraa dhufe. Suuraa isaa isin agarsiisuu danda'a yeroo biraa. Nama waa ijaaru na beeka inni nu. Nama hajamuu miti anillee. Amma sababa biyya kana dhufeen illee kaasuun barbaadu. Sababa guddaan biyya kana dhufe. Hagas dhufellee mallaqa xiqqoo wayii na nyaatanii akkasuma obsee taa'u jira. Gara gaaddisa kanaayyuu dhufee haga na qarqaaraa jedhu yaadaa ture. Rabbuma achi hirkadhee ofirraa dhiise sanillee. Maaliif sa'a kana an nama kiraa manaa kafalachuu hin dandeenye tokko. Ijoolleellee asii qaba. Sababuma diinii kanaarra wal dhabne ijoolleenillee. Nama lafaa heerumtee intalti amma live jiraa manni kun. San amman dhiisaa ofirraa. Kanaaf warri Faarisii waliin nama gara biraatitti oofaa turtan, jaanjessaa turtan, namni Faarisii waliin dhaabattanii, Faarisii harka taatanii yookaan gurmuu taatanii, ija taatanii, sammuu taatanii, Faarisii mataa isaa hiitanii gara biraa oofaa turtan, Faaris isin jalaa deebi'ee jiraa, deebi'aa. Haannaa, atillee koottu gara isaa. Haannaa haadha manaa isaati. Haannaa, atillee koottu gara amantii isaa, gara amantii duraatti deebi'ee jira. Namni yoo dhalatu amantaa Islaamaa irra dhalata. Dubbataniiranii isheenni kenna, jazaakallahu khairal jazaa. Garana koottaa gara amantaa kanaa. Faaris deebi'ee jira. Warri dogongoraan Faarisii waliin mormii addaa gootanii, Faarisitu irra caale maali jettanii dubbattanillee isin arguu ture as durallee, ani isallee hordofa akkuma isin hordofu kana waa inni haasa'u. Kanaaf inni deebi'ee jira, gara amantaa isaatti deebi'ee jira. Koottaa deebi'aa, nama hin jaanjessinaa, nama hin dogongorsiisinaa, deebi'aa gara amantaa Islaamaa isiniin jechuu barbaada. Galatooma. Jazaakumullahu khairan. Gaa hundi keessanuu galatooma, galatooma. Sheeka keenyaa fi Faaris akkasumatti warra as jirtan hundi keessanuu galatooma isiniin jenna. Inshallah obboleessa keenya illee Rabbi sabaata haa kennuu fi warra diin kanaaf illee gartee akka durii bikka sani jabaa turetti asitti illee akka jabaa Rabbi godhu Rabbi irraa abdii qabna. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh.